Abrahaam biyya mana gosa mana baasaa keessa yoo baasu waadaa galeef sanyii isaatiin saba lafarraa akka eebbisu hortee lafa qabattaa hin bajaatta jedheeni Abrahaameentu abaaraa waaqatti eebba fedheeni eebbi karaasaa jalqabe lola'ee nu dhaqqabe sussugee nu dhaqqabe gangalatee nu dhaqqabe orma fidee nu tolche maatii galati ka waaqaati marartii waaqaa jaalala waaqaa tolooma waaqaa araara waaqaa taaganan jenne adoon mararini tokkocha nuu kenne lubbuu isaatiin lubbuu teenna waduufi nu orma yaame ilmaan nu godhatuufi nu garsiise jaalala fi isin sababa yakkaaf cubbuu teessani duutaneettani akkuma Phaawulos jedhe waaqimaan dadhabare ilma fiitiin nu marare jiraattolee nu godhe ilmi isaa dhunnaani nu duunaan nu du'aa kaane sababa kennaaf Yesuusin murtoonnaani nu mura jalaa baane akka hattuu qabame nuuf jedhe adabame waaqillee itti lakkise madaa isaatiin nu fayyise akka hattuu qabame naaf jedhe adabame waaqillee irra cadhise madaa isaatiin na fayyise jaalala waaqaa marartii waaqaa tolooma waaqaa arjooma waaqaa taaganan jenne adoon mararini mucaanuu kenne lubbuu isaatiin lubbuu teenna waduufi nu orma yaame ijoollee nu godhatuufi nu garsiise jaalala fi haga fedhe nami namaa tolu nami namaaf hin qalu faarfataa oolullee jaalalli waaqaa kun namaaf hin galu sammuu namaarra darba biraan ge'amu marroo mucaanuu kenne waaqi jajamu marartii waaqaa tolooma waaqaa araara waaqaa jaalala waaqaa taaganan jenne adoon mararini tokkocha nuu kenne nama si biraatiin Yesuusin badhaate.